Ni carraaqu malee boca dacheen beekani biyyi lafaa burreedha. Allarra adii fakkaatu gaafa kaan ni diimata guyyaa biraa gurreedha. Qilleensi inni kaleessaa lakki har'an bubbisu boris kan biraa dhufa. Bifa dacheen beekani inni har'a mootii ta'e tarii borimmoon kufa. Gaafa kaan namatti tolee yoo burraaqan iyyuu dallanuu jira tarii. Har'atti karoorfatee abbaatu mijeeffata qilleensa isa borbarii. Guyyaani gaafii namatti tola gaafii namatti hin tolu. Jiruu dachee keessatti waan baay'eedhaan wal lolu. 90 karoorsaa 90 diigu. Akka feetee of yaannaan waan dhuma hin qabne fiigu. 100 bashannananiifis 100 jiraatan lakkii. Jiruun qusannaa hin qabne booddeensaa qaba shakkii. Kan bishaan dheebote turuu ni danda'a turtii saatiis ta'u. Kan nyaata beela'es obsuun hin rakkisu hanga bilchaatee bahu. Namni bishaan malee eeyyeenuma tura yoo dhabeen rakkate. Nyaatas obsuun jira yoo didee hanqate. Qilleensis yoo ta'e turmaata sekeendii eeyyeenuma obsa. Fedhiin baay'attullee cichee of luugamee jireenya mo'achuuf danuuf dafqa cobsa. Garuu waatu jira maayikiroo sekendiif kan nuti hin obsine kunoo dhugaa rabbii. Kan sammuu namaatiif boqonnaaf tasgabbii kan fuuldura keeku kan utubu qalbii. Kan isaan maleessaa socho'uun ulfaatu kan to'atu ardii. Kan halkaniif guyyaa hunduu abjootu maqaan isaa abdii. Kan isaan maleessaa hafuura baafannee galchuun ulfaatu dachee kanarratti. Jiraachuu waan tokkoof abdiitu bu'uura sakkenna kallattii. Kan hunduu qabatee oliif gadi socho'u ulee qabatasaa. Kan eenyu sekendiif jiraachuu hin dandeenye yoo gate akka tasaa. Uumamni abdii malee akkamiin jiraata abdiidha hundeensaa. Karoora boriiyyuu ni ta'a abdatee abdiidhaan hundeessaa. Dhala namaa hundaaf abdiidha hirkoonsaa. Yoo abdii qabaate jireenyuu hiikoonsaa. Abdiin namaaf humna abdiin mogoleedha. Kan bu'aarraa ilman abdiin okoleedha. Jiruunuu abdiidha abdii abdatanii. Jiraachuun hin jiru yoo abdii gatanii. Abdiidha hundumaaf seera jiru hirtuunii. Yoo abdii qabaatan jirra hoo jirtuunii. Maarree galtee abdii keessaa tokko qusannaadha dugdaaf lafee jiru. Bakka waa qusatan abdii haaraa malee yaadda'uun hin jiru. Gaafa waa qusatan karoora haaraa malee yaaddoon bakka hin qabu. Bakka waa qusatan gammachuutu jira gaafa allis dabu. Haala micciirameef qusannaatu nooraadha. Qusachuu jechuunis hiikaan isaa tokko rakkoo tasaa olaadha. Gaafa waa qusatan eessa abbaa kollixa hin jedhan shakkanii. Qusannaan xomboora halkanii. Qusannaan gaachanamtuu qolu. Kan qusatee qabu rakkoon miidheen dhoru. Hanguma qusatan dabalata horu. Kan qusannaa hin qabne abdiin maalii qaba deemsisaa garamii. Kan guyyaa keessatti wayirraa waan buufne xiqqoos ta'uun kuufne jiruunsaa akkamii. Kan qusannaa hin qabne abdiin maalii qaba egereensaa ona. Bokkaa gurraachessee ganda yandoon roobuttiyyuu manni isaa hongeef bona. Kan qusatee hin qabne utuu uffatuyyuu itti qorra lakkii aladdii lallaa. Jiruutu baan qabne rafee ka'e naa. Kan walirra waan keenye hawwaawwaa sagalii. Argatus sanuma jawwaraa baraati yoo qabaates galii. Dhala namaatiif qusannaan abdiidha abdii galgalaati. Qusannaan furtuudha furtuu balbalaati. Qusannaan hambaadha hambaa yeroo danqamaa. Kan lafa gaanimu akeektuu isa gamaa. Qusannaan kafana sammi'aa. Qusannaan gaaddisa galgala duudhiyaa. Qusannaan gaaddisa rakkoo tasa boba'u. Qusannaan deebiidha sardaa yaaddoo lola'u. Gaaddisa dadhabbii addiisa bor dhufu. Kan qusatee qabu badduu baheen kufu. Kuppoonii qusannaa kan yeroon bitate. Bultoonsaa hin jigu rakkoon sigigaatee. Akkuma mixiitti dursee ol keewwata inni dafee malu. Maatiin faffacaasu yaaddoo keessan galu. Qilleensa rakkootiin hin raafamu mannisaa. Kalaqa haaraa xiinxala tasgabbaa'ee yaannisaa. Qabeen fannisaa tole akkuma kufee hin cabne. Kan beeku dursee keeta akka bor abdiin dhabne.